Jirra jirtu hordoftoota Birillee Show, akkam nagaa fayyaadha? Akkam jiruuf jireenyi maal fakkaata? Badhaadha. Baga jiraattanii isin jaa. Qeerroo biyya koo, aadaa fi aartii akkasumas afaan Oromoo guddisuudhaaf hundi keenya biyya alaatii fi biyya keessa osoo hin jenne, dhiira dhala osoo hin jenne, hundi keenya afaan Oromoo afaanota addunyaa hundaan qixxeessuudhaaf karaa dandeenyuun hundi keenya afaan Oromoo guddisuudhaaf irratti hojjechuu qabnaan isin jaa. Nutis gama keenyaan waan dandeenyuun aartii, aadaa fi afaan Oromoo guddisuudhaaf dandeettii qabnuun diraamaalee adda addaa kanneen nama bohaarsan, nama barsiisan, nama bashannansiisan, akkasumas sirboota adda addaa kanneen aadaa fi ammayyaa kanneen nama bohaarsan, nama bashannansiisanii fi akkasumallee seenaalee garaagaraa isiniif dhiyeessuudhaaf qophii xumurree jirra. Qeerroo biyya koo, isinis wanti isinirraa eeggannu yoo jiraate maali? Like, share, subscribe akka nuuf gootan kabajaadhaan isin afeerra. Kan isinirraa barbaannu hanqasuma qofaa jechuudha. Hundi keenya afaan Oromoo guddisuudhaaf wal cinaa kaanee, waliif tumsinee wal cinaa kaanee hojjechuu qabna. Dirqama kan isinirraa eegamu like, share, subscribe akka nuuf gootan qofa isin gaafannaa. Galatoomaa. An kan isin waliin dubbachaa jiru Faamii Abdallaa, akkasumas ogeessa kaameraa Abdunaasir Mahammadii waliin jiraadha.